Uummanni Oromoo mari'atee yeroo itti hojjechuun jijjiirama fiduu qabu ammaa jedhan pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa. Pirezidaant Lammaan OBN'f addatti ibsa kennaniiru Akaaluu Baqqalaa Dabalataasaa akka ta'anutti qopheesseera. Pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa Lammaa Magarsaan ibsa kennaniin jijjiiramni Oromiyaa keessatti erga dhufee akka durii sana qonnaan bulaan Oromoo lafa isaarraa buqqa'an jiru jedhan. Bilisummaan argames hundaa ol murteessaa akka ta'edha pirezidaanti Lammaan kan himan. Kana na gochuu danda'a, na balleessuu danda'a, na hidhuu danda'a, na dhabamsiisuu danda'a, biyyaa na ari'uu danda'a jedhamee qaamni sodaatamu hin jiru. Kana bilisummaa guddaan bilisummaa argatee jira uummanni keenyaarra. Injifannoo kan jennu kana. Nama miliyoona lama hojii qabsiisuun olitti wantoota tatta'anii olitti nama 40,000 meeqa mana hidhaatiin hidhuu baasuu olitti uummatumti guutuun sodaa sana keessaa ba'u uummataan isaa mana hidhaatii bahuudha. Oromoon biyya tokkoomsuu akka danda'us mul'iseera jedhan. Oromoon obbushuus akka danda'u biyyas akka bushuu danda'u. Oromoon kan biyya diigotoo hin ta'in biyya tokkoomsuu akka ni danda'u Oromiyaa bira dabarree. Biyyarrattis biyya fayyisuudhaan warra biyya diignotoo hin ta'in tokkoomsuu bulchuu akka dandeenyu seenaa Oromoo waggaa 100 wanti gadhee xuriin meeqa irratti hojjetamaa ture seenaa sana diiguurrattis injifannoo akkasii argannee jirra. Yeroo kamiyyuu caalaa biyyi kun sadarkaa biyyaarra dabarattee addunyaarrattis waan maqaa qabu waan mul'atu yeroo gabaabaa keessattis yoo ta'e waan. Inni kaan yaalee hin beekne yaaluudhaanis bu'aa qabatamaa argisiisuu hin danda'amee jira. Injifannoon argame ammoo kan uummata Oromoo bal'aati jedhan. Abbaan injifannoo kana inni duraaf inni jalqabaa saba Oromooti jenneeti kan laallu. Maaliif qaanqee Oromiyaa keessatti qabsiifamteetu sadarkaa biyyaatti ol guddatte. Qaanqeen injifannoo Oromiyaa keessatti qabsiifamte kun sadarkaa biyyaatti akka isheen guddattu kan gootu eenyuyyuu fudhatee miti. Ijoolluma qabsaa'otuma Oromoo kaleessa qaanqee kana asitti qabsiisantu qaanqeen kun boba'ee sadarkaa biyyaatti akka inni ifa kennuu qabu kan taasifame waan ta'eef injifannoo guddaadha kun. Carraa argame kanaan osoo yeroon gubin fayyadamuu qabnas jedhan pirezidaanti Lammaan. Hojii manaa baay'ee qabna. Dafnee haa hojjetannuudha carraa arganne keessatti guyyaa tokko sa'a taatu torban tokko waggaa tokko sa'a ta'u waggaa 10 keessatti yeroon tokko nu jalaa gubachuu qabnu carraa arganna. Diggisii baay'ee jira Oromiyaa keessa. Ani diggisiin kun namni nama simachuun wal simachuun gaariidha. Ta'uus qaba gara fuula duraatti. Garuu sirna qabaachuu qaba. Seera qabaachuu qaba. Wal dhageettii qabaachuu qaba. Lammaffaa namni hojii immoo hojjetachuu qaba. Waa'ee dinagdeen hojjennu taanaan nuyi wal simachaa dhuma baana taanaan yoomi kan hojjennee jireenya keenya geeddarra nuti. Yeroo nuyitti cidha keessa teenyutti inni kaan maal hojjetaa jira? Cidha keessa jira moo hojii isaa keessa jira? Yeroo nuyitti nagaa wal dhoowwataa jirrutti inni kaan maal keessa jira? Nagaa wal dhabsiisaa jira moo hojii isaa hojjetataa jira? Kuni gara fuula duraatti maal fiduu danda'a? Dhaabbatee ilaaluu danda'u turre jiraata hundi. Yeroon itti teenyee mari'achuun kallattii wal qabsiifnee faayidaa uummata keenyaaf hojjennus amma jedhan. Etuu nu galinis dogoggora mana 80 keessa uumne waggaa 20 meeqa? Uummata kana gatii kaffashisne deebisnee dogoggora sana uumuudhaaf deemna taanaan kuni wallaalummaadha. Kana dhaabbatanii ilaalanii namni girrigirrii keessaa ba'ee taa'ee waliin haasa'uudha. Karaa kamirra yoo deemnetu nu baasaan amma Oromoon yerootti haasa'u mari'achuu waan lubbuu qabu hojjechuu yeroo inni itti qabu gabaa fi girrigirriif diggisii fiigicha keessaa ba'ee. Gadi taa'ee mari'achuun kan inni irra jiraatu amma jedhee tayyaadha.